dadhabe ilma koo. Iddoo teessumaan nabin iddoo teessumaa waaqayyoo si fakkatu. Karaa deemuutti hin jira. Gabaadhaa galuutti hin jira lallabuu. Ijoolleen adda facaate hojiidhaaf jettee akkasitti qophaan jira maan siin jedha. Qophaa koo karaa deemee gabaa dhaqee galuutti hin jira. Isaa kunoo aduun baay'ee tokko ba'uutti jira dadhabee dullumaanis wal qabatee waa tokkotti giidoon didee jira. Jireenyi qaala'insi dhaqaa dhaqee bakka gabaatti gadi hin bu'inaa nun jechuu eegaleera. Mee akkamuma goona akkamuma taanaa sagaleen keenya hin dhaga'amu garuu qowaadhuma keenya hin iyyanna. Har'a immoo sababii siin waaqayyo walitti na fide sagalee koo kana dhaloonni baay'een dhaga'anii bulchaan keenya illee ilmi keenya Dr. Abiy dhaga'e garuma yoonuuf laafa jedhe yaada keessa koo jiru dubbachuun fedha. Ilma koo yeroo dullummaa keessa rabbi sin rakkisine yeroo dullummaa keessa rakkachuun baay'ee tokko ulfaata. Egaan dulluma keessa hojjechuun hin ulfaata. Kanaan wal qabatee jireenyi qaala'insi baay'ee nutti ulfaatee jira. Hojii hojjechuudhaaf giidoo hin qabnu wooma tokko nutti ulfaatee jira ilma koo. Amma gabaa dhaqeen gala birrii 200 duraan furannee dhaqnee zambeelii guutuu furannee gallu har'a garuu birrii 1,000 waan tokko bituu didee kunoo zambeelii duwwaan fuudhee zambeelii duwwaan wanti bite firee 2 qofa du'aa kee firee 2 qofa. Innoo birriin isaa baala birriin kennin jettan. Egaa maal goonu bara dullummaa kana keessa nuuroon qaala'insi jireenyi ulfaatee jira waan ta'eef bulchaa keenya Dr. Abiydhaaf dhala koo nu haadholiin kee gurguddoonni hojjetachuu hin dandeenyu. Jireenyi qaala'insi immoo baay'ateera baay'ee nutti ulfaateera. Egaa namni nyaatu malee hin bulu dhugu malee hin jiraatu uffatu malee hin jiraatu namni ifa kanarra jiru namni foon uffatu nuti amma gurguddoonni dadhabnee jirra. Ilma koo maal jettame mee kana utuuti jirtu haati kee yeroo utuu nyaatin bultu yeroo utuun uffatin deemtu. Egaa maal akkasitti fakkaatu si uumatu beeka. Uffata yoo ta'e uffachuu argi dhiifne turre kanuma qabnu miicinee uffanna malee uffata bituu dhiifneerra. Ijoolleen keenya warri baratanus barsiisuu dadhabne qoonqooyyuu dadhabneerra barsiisuu miti ijoollee. Kanaafuu waan ati jettu si uumarraa eegna. Egaa yoo dhaggeeffatte sagalee koo kana hin callisin. Ilaagaa ana haadha kee yaa mucaa koo kunoo akkasitti giidoo dhabee waa hojjetadhee of jiraachisuutti dandeettii hin qabu. Harmee baay'eetu bu'aa jira nabicha miti. Kanaafiyyuu callisinii namni nyaatu malee hin taa'u. Malanuuf maliin jedha malanuuf mali ilmoo koo. Bara dullummaa keessa beela'uun uffachuu waan uffatan dhabuun baay'ee tokko ulfaata. Ergasii kanan turre yeroo keenya wanti hundiniyyuu baay'eessa ture. Egaa amma immoo dullumnis dhufte nuuroon qaala'insi jireenyis baay'ate. Mee maalluun jetta warri hojjetachuu danda'an illee hin jiraatu akkuma ta'anitti. Mee akkan goona ijoolleen keenya akkuma keenya utuu hin baratin hafumoo maal jetta. Yaa ilma koo sagalee koo kana dhageessee hin callisin. Har'a waaqayyo mannaa fidee mucaa kana rabbi si haa eebbisu. Insiin jedha ilma koo sagalee waan naaf taateef
ana qofaa miti haadholii baay'eetu dhokatanii boo'utu jiranii ilmoon isaanii waan nyaatan dhugan dhabanii waan uffatan dhabanii akka itti barsiifatu dhabanii cinqamuutti jiran har'asi argachuu kootti nan gammade laamaan akkuma tolu waaqarraas naa ergen jedha malee waan jedhu tokko hin qabu sagalee koo kana namni dhaga'u hundi biyya koo Itoophiyaadhaaf hin callisina sabni koo beela'uutti jira sabni koo qursii nyaate misaa utuu nyaatiin ooluutti jira hin callisinaan isiniin jedha adaraa waaqayyoo dulluma keessan salphatinaa dulluma keessa wanti hin taane isinitti hin dhufin biyya keenya gidduutti waaqayyo nagaa buusu saba kootiif tokkummaa jaalalaa egaa kanumaan kadha saba kooti yoo tokkummaan jaalalli jiraate walii galteedhaan egaa hin jiraatama waliigaltee tokkummaa saba kootiif kennu adaraa hubannaa ogummaa Salamooniif kenna siif kennu ilaala koo abi sabasiif akka ati bulchitu siif kennes laphee isaanii dabarsee siif kennu siif jedha mee waa'ee jireenya keenya kana itti yaadi yoo xiqqaate akkuma ijoolleen keenya quufan nyaachuu jalqabanutti akkuma uffachuu danda'anutti akkuma nuuf baratan godhe laagaa adaraa sitti kenneera mucaa koo kana caalaa waan hin dubbadhu hin qabu idduma jirtutti waaqayyo si haa eegu tiksee siif haa ta'u abbaa koo